በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko ameen. Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu Waaqa tokko ameen. Waaqayyoon kan isin jaalatu isinis Waaqayyoon kan jaalattan maatiin Waaqayyoo sagaleen kun gara tokkoonis gara biraatiinis isin bira ga'uu hundumti keessaniyyuu waamicha maqaa isaatiif galannii fi kabajni haa ta'utii. Maqaa Waaqayyootiin akkamiin turtan, akkamiin yeroo kana geessan. Ameen. Waaqayyoon bara baraaf jiraataan bara baraa kaleessa kan ture, har'as kan jiru, borus kan jiraatu, jireenya isaatiif barri kan hin lakkaawwamneef, mootummaa isaatiif muudamuun kan isa hin barbaachisne, Alfaa fi Omeegaan uumamoota jiran irraa hundumaarrayyuu caalsisee ofitti nu fakkeessee kan nu uumee Sillaaseen yeroo hundaayyuu kan galatamee fi kan kabajame haa ta'uu. Haati teenyaa, haati isaa foon isheetiinis lubbuu isheetiinis qulqulluu kan taate qulqulleettiin qulqullootaa. Abbaan keenya Addaam yeroo abdii kutee gannatii bahetti abdii kan taateef Waaqayyoon karaa Nohitiin addunyaa kana sanyii kan itti hambisee doonii Nohitiin kan fakkeeffamtu keessummaa yeroo hundaayyuu keessummeessuudhaan fakkeenya namoota gaarii kan ta'e abbaan keenya Abrahaam kan itti keessummeessu godoo Abrahaamiin kan fakkeeffamtu osoo bishaan hin obaasinii fi hin dhaabiin lalistee firii buustee kan argamtee ulee Aroonitiin kan fakkeeffamtu deessuun Amaanu'eel addunyaa kanaaf qoricha da'umsaan kan nuuf laattee yeroo hundaayyuu haati teenyaa qulqulleettiin Duuroon Maaramii kan galatoomtee fi kan kabajamte haa taatu. Yeroo dhiphina keenyaa, yeroo rakkina keenyaa isaan waamnee kan nurraa hin hafne, gargaarsi isaanii nurraa adda kan hin baane, qulqullootiin ergamtoonni akkaataa kabajaa fi sadarkaa isaaniitiin, akkaataa gosa isaaniitiin yeroo hundaa kan galatoomanii fi kan kabajaman haa ta'anii. Sababa jecha isaa isa dhugaa ta'ee addunyaa dukkana kana keessa jiruuf labsuudhaaf himuudhaaf fi qaama isaanii dabarsanii ibiddaaf kan laatan, qaraaf kan laatan qulqullootiin, wareegamtoonni qulqullootiin hundumti isaaniitiyyuu kan galatoomanii fi kan kabajaman haa ta'anii. Egaa maatii Waaqayyoo kan nama barsiisuu, iccitii isaa kan namaaf ibsuu Waaqayyoo hafuura qulqulluudhaa. Kallattii itti barannu, kallattii itti deemnu kan nutti agarsiisu Waaqayyoo hafuura qulqulluudhaa. Waaqayyoon hafuurri qulqulluu jecha dogoggoraa akka hin dabarsine, jecha dogoggoraa akka hin qabanne irraa nu baraaree kallattii abboonni keenya nu teechisaniin akka barannee mana tana keessa, mana qulqulleettii kana keessa jiraannee isa hawwinu dhaaltu mootummaa Waaqayyootiif akka qaqqabnu heeyyamni isaa nuuf haa ta'u. Waaqayyoon hafuurri qulqulluu dhugumatti nu gidduutti haa argamu. Laphee keenyaa isa cufame banee qalbii ittiin qalbeeffannu nuuf laatee jecha Waaqayyoo kana akka waliin barannu nuuf haa taasisu. Heeyyamni isaa nuuf haa ta'u. Egaa maatii Waaqayyoo hafuura qulqulluu Waaqayyoo akkaataa nutti agarsiiseen kitaaba jechi Waaqayyoo irratti barraa'e, kitaaba qulqulluu, kitaaba guddichaa, kitaaba qulqulluu barachaa jirraa, ilaalaa jirraa. Egaa hanga ammaatitti wantoota baay'ee babbareedoo ta'an, jechoota Waaqayyoo dinqaa ta'an barachaa dhufnee jirraa. Ammallee hin baranna. Akkanumatti itti fufnaa. Har'a kitaaba moototaa lammaffaa
boqonnaa 23 lakkoofsa 29 booda 30 jalqabee kan jirurraa itti fufna. Achirratti dhaabbanne egaa waa'ee mootii Yihudaa, mootii bulchiinsa Yihudaa ilaallee jirra. Waa'ee Iyosiyaas ilaallee jirra. Iyosiyaas hangam tokko nama Waaqayyoodhaaf hinaaffaa ta'e, mana Waaqayyootiif nama hinaaffaa ta'e, nama ta'uu isaa, mootii ta'uu isaa agarree jirra. Sirriitti bal'inaan ilaallee jirra. Dhugumatti baay'ee nama adeemsa isaa Waaqayyoo waliin taasise. Nuyi har'a jirru kanaafillee adeemsa keenya Waaqayyoo waliin akka taasisnu, Waaqayyoo waliin yoo kan deemu ta'e, adeemsa keenya Waaqayyoo waliin yoo kan taasisnu ta'e, wantoota lafa kanarratti raawwataman kan yeroo ammaa gama hafuura xuraawaatiin raawwatamu jalaa Waaqayyoon akka nu baraaruu danda'u, Iyosiyaas irraa jireenya Iyosiyaas Waaqayyoo waliin qaburraa kaanee barachuu ni dandeenya. Taaptaa godhaa, sheerii godhaa, akka heeyyama Waaqayyootiin itti fufna. Egaa Waaqayyoon Iyosiyaas waan inni hojjete arkee laphee isaa ilaalee kallattiidhaan Waaqayyoon kan itti dubbate ta'uu isaa ilaallee jirra. Sababa kanaatiinis boqatee jira, akka boqatu. Boqannaa kanaanis karaa awwaala firoottan isaa, abboota isaa akka deemu itti himeera. Akkaatuma saniitiin karaa awwaala abboota isaa boqatee deemee jira. Bakka san bakka Iyosiyaas eenyutu bakka bu'e yookaan immoo jireenyi akkamitti itti fufee, mootummaan akkamitti itti fufe kan jedhurraa jalqabna. Namoonni biyyaa jedha. Iyosiyaas erga du'een booda namoonni biyyattii jechuun namoonni Yihudaa jechuudha, maatii Waaqayyo. Yihudaa keessa namoonni isa jalatti tajaajila laachaa turan yookaan immoo biyya san biyya taasisaa turan erga Iyosiyaas du'een booda awwaala abboota isaatitti erga awwaalameen booda mootiin ittuma fifa jechuudha. Egaa kaleessa kan laalle kanarratti dhaabne Iyosiyaas mootii Gibsiidhaan ajjeefamuu isaa ilaallee jira. Iddoo Magidoo jedhamutti Iyosiyaasiin mootiin Gibsii Nikaa'uu kan jedhamu Iyosiyaasiin ajjeesee ture. Achi garbichoonni isaa saragallaadhaan gaariidhaan fuudhanii Yerusaalemitti awwaalan. Bakka isaa eenyu mootii taasisanii? Iyoo'aks nama Iyoo'aks jedhamu yookiin immoo ilma isaa Iyoo'aks kan jedhamu isa san mootii taasisanii jechuudha. Bakka Iyosiyaas Iyoo'aksin mootii taasisanii, xiqqoo maqaan isaa ulfaachuudhaan maqaan moototaa in ulfaataa, garuu hanga danda'ameen qabachuudhaaf yaaluudhaa wajjinillee akkasumara cinqamuu miti jechuudha. Iyoo'aks yeroo mootii ta'uu nama umrii waggaa 23 ture. Magaalaa Yerusaalemitti ji'a 3 mootii ta'ee, haati isaa Amixaal jedhamtee to'ii waamamti jedha. Intala Ermiyaas kan taate Amixaal nama jedhamtuudha. Haati mootii Iyoo'aks jedhamee to'ii waamamu ilma Iyosiyaas kana jechuudha. የኢዮስያስ ልጅ ኢዮአክስ የኢዮአክስ እናት አሚጣል የምትባል የኤርሚያስ ልጅ ናት ይላል። ኤጋ አስረቲ ኢዮአክስ ሲወክኒሞ እንተላ ኤርሚያስ የሮጀኑ የኤርሚያስ ልጅ ስንል የነቢዩ ኤርሚያስ ልጅ አይደለችም። እንተላ ራጀፈታ ኤርሚያስ ኢሰሰኒ ሚቲ ኤርሚያስ ቢራቲ ኩኒ አከነመቲ ቀበዳ አገኔ ቀበተኒ እንጋ ኢልማ እንተላ ኤርሚያሲዳ ሃቲ ኢሳ ጀዳ ኤጋ ነማ ኡምሪ ወጋ ዲግደሚ ሰዲኢቲ ኦልሞስት ገራ ደርገጉማ ደርገኬስ አባን ኢሳ ገሩ ወጋ ሰዴቴን ገራ ሞቱማቲ ዱፌ እኒ ወጋ ዲግደሚ ሰዲኢን ሞቱማቲ
nama Liibnaati. Ermiyaas kun Ermiyaas isa Liibnaati. Ermiyaas isa raajeffataati miti. Haati isaa intala Ermiyaas yeroo jedhu he is not prophet Ermiyaas yookiin immoo raajeffataa Ermiyaasii miti jechuudha. Abboonni isaa akkuma godhanii hammeenya raawwate. Hammeenya abboonni isaa yookaan immoo akaakayyuun akaakileewwan isaa raawwatan keessa darbee akka isaan kaanii gaarummaadhaan warra gaarii san hordofee akkaataa saniitiin hin deemne. እንደሌሎቹ አባቶች ደግ ስራን አልተከተለም ላላ አባን ኢሳ ነማ ጋሪ ቱሬ ኢልሚ ገሩ ነማ ዋን ደባ ሆጀተ akka abbaa isaa maaliif Iyyoosiyaas yoo laalle waan baay'ee isaa hojjetee jira. Mana Waaqayyoo waaqeffannaa uummata Yihuudaa akkaataa baay'eedhaan hojii baay'eedhaan sirreessuuf hojii hedduu hojjetee jira. Isaan warra adabaman adabee, isaan warra baduu qaban balleessee kana gochuudhaan waan gaarii hojjetee jira Iyyoosiyaas. Ilmi isaa Iyoo'aaks ደግሞ Iyoo'aaks garuu faallaa isaatiin faallaa eenyutiin faallaa Iyyoosiyaasitiin hojii badaa hojjechaa turee jira. Kanaaf akka abboota isaa waan hamaa hojjetee jira. እንደ አባቶቹ ክፉ ስራን ሰራ ይላል ኪታባ ሞቶታ ለመፋ boqonnaa 23 lakkoofsa 32 irratti አባቶቹም እንዳደረጉ ሁሉ በእግዚአብሔር ፊት ክፉ አደረገ። አቦን ኢሳ ኢላስ irratti wanti ndogorre itti dhufnaati. Abboon isaa yeroo jedhu eenyu taqasaa jira. Abboon isaa yeroo jedhu waa'ee mootii dhalootatti darbaa dhufeedha kan haasa'amaa jiru. Maaliif Israa'el irratti akkaataa Waaqayyoon ajajeen akkaataan raajeffataan yookiin immoo lubni yeroo san qajeelfama kenneen hojii gama saniitiin hojjetameen gara mootummaatti dhufamu malee ka'eetumaa filannoodhaan yookaan immoo uummanni ebeluun nuuf haa ta'u jedhamee ta'e akkaataa saniitii miti. Waaqayyoon nama gaarii nama adeemsa isaa Waaqayyoo waliin taasisuudhaaf yaalu annoo jedhaa. Bakka tokkotti filannoo uummataatiin yeroo lubni yookiin immoo raajeffataan dibata dibee karaa mootummaatti fidu ni argina. Inna Iyyoosiyaas erga du'een booda Iyoo'aaksiin dibanni dibatamee karaa mootitti dhufee dibanni isaaf laatamee karaa mootitti dhufee. Kanaafuu akka abboota isaa jedha laala. Abboota isaa yeroo jedhu isaan duratti mootonni jiran, mootonni Yihuudaa bulchaa turanii hammeenya isaan raawwatan isaan caqasaati. Inda abbaatochu yeroo jedhu yaa'u isaan akkuma isiniin jedhetti ilmi yeroo mootiin tokko bulchaa ture boqatu ilma isaatu bakka bu'aa ture jechuudha. Fakkeenyaaf Solomoon boqannaa eenyutu mootii ta'e? Rooba'aam. Iyorbaamii miti laala. Iyorbaamii fi Rooba'aam garaagartummaa qaban. Iyorbaam ilma Naabaat. Suni ilma Naabaat. Rooba'aam immoo ilma Solomoon jechuudha. Kanaaf abboonni kuni eenyu mee kan jedhu yaalaallu. Badamp inditti sirriitti qabadhaa yookiin odoo barreeffattanii gaariidha. Mootonni Yihuudaa bulchan walumaa galatti lakkoofsaan 20dha. እግዚአብሔር ቤተሰቦች walumaa galatti lakkoofsaan meeqadha? 20. Isaanii 20 booda muraasni wayii ni jiranii garuu muraasa san akka mootiitti kan fudhatamanii miti. Muraasni erga 20 kun Yihuudaa bulchanii booda kan karaa mootummaatti dhufan muraasni wayii ni jiru. Garuu isaan kun akka mootiitti fudhatamanii sababoota isaa waliin ni ilaalla. Kanaaf siniif tarreessuufan deema odoo qabattanii baay'ee gaariidha. Egaa Yihuudaan akka bulchiinsatti erga adda baheen booda mootiin jalqaba Yihuudaa bulchee
eenyunni ሮብዓም ሮብዓም የሶሎሞን ልጅ ሮብዓም ነው ይሁዳን መጀመሪያ ላይ ያስተዳደረው። ይሁዳን ሞቶታ ዲግደማadha isiniin jedhee jira. Mootonni 20 Yihudaa bulchan siif caqasuudhaafan deemaa jira. Maaliif akka abboota isaa jedhee too'ee tuqee jira lakkoofsa 32 irratti. Kitaaba moototaa lammaffaa boqonnaa 23 lakkoofsa 32 irratti Iyyo'aakis akka abboota isaa jedha. Akka abboota isaa hammeenya raawwatee. Abboonni isaa kun eenyunni kan jedhu isa sasnii kaasuudhaafanan. ማን ናቸው እነዚህ አባቶች? እንደ አባቶቹ ያላቸው እነማን ናቸው ከንጀዱ ይላል። እሺ ቶኮፋ ረት ሮብዓም ኢልማ ሶሎሞን ሮብዓም ኢልማ ሶሎሞን ሞቶተ ቶኮፋ ቦቀና ኩደ ቶኮ ልኮፍሳ አፍርተሚ ሰዲ ይዛቸዋል። ሮብዓም የሶሎሞን ልጅ ሮብዓም ኢልማ ሶሎሞን ሞቶታ tokkoffaa boqonnaa 11 lakkoofsa 43. Inni kun ilma Solomoon kan ture. Yihudaa jalqaba irratti kan bulche. Yihudaan በመጀመሪያ ያስተዳደረው erga Yihudaan akka Yihudaatitti Israa'el kan jedhamtu sun bakka lamatti addaan qoodamteen booda Yihudaa kan bulche isa kanaadha. Kanas kitaaba moototaa tokkoffaa boqonnaa 11 lakkoofsa 43 irratti argattu. Lammaffaa Abiyaa ይባላል. Inni kun ilma Rooba'aam jechuudha. Agartani mootiin fakkeenyaaf Rooba'aam ilma Solomoonii Rooba'aamin bulchee hin darbee bakka isaa immoo bakka Rooba'aam immoo ilmi isaa bakka bu'ee. Eenyu kan jedhamu Abiyaa kan jedhamu. Kunis kitaaba moototaa tokkoffaa boqonnaa 14 lakkoofsa 31 irratti argattu. አንደኛ ነገሥት ምዕራፍ 14 ቁጥር 31 ላይ አብያ በሮብዓም ተተክቶ ይሁዳን አስተዳደረ። ከዛስ ኢቲ አንሱዳን አብያት አንሱዳን ከኔ ይሁዳ ብልቼኞኒ አሳ ጀደሜቶ ይዋም ኢልማ አብያት ጀቹ አሳ ይባላል። ኩኒስ ኪታባ ሞቶታ ተኮፋ ቦቀና ኩበሻን ለኮሰ ሰዴት ረቲ ከን አርገሙዳ አሳ ይባላል። አፍራፋ ኢዮሳፍጥ ኢልማ አሳቲ ኢልማ አባ ኢልማ ta'ee akkaataa saniitiin itti fufaa deema. Kitaaba moototaa tokkoffaa boqonnaa 22 lakkoofsa 41 irratti kan argamudha. Itti aansuudhaan Iyyoraam. Egaa kana asirratti yoo irra deddeebitanii qorattan adda baafattu. Iyyoraam ilma Iyyoosaafix. Kitaaba moototaa lammaffaa 8:16 boqonnaa 8 lakkoofsa 16. Itti aansee Akaaziyaas ilma Iyyoraam boqonnaa 8 lakkoofsa 25 kitaaba moototaa lammaffaa jechuudha. Gootoliyaa itti aansee kitaaba moototaa lammaffaa boqonnaa 11 irratti kan argamudha. Iyyoosiyaasii fi Iyyo'aas garaagartummaa qabu. Ilma Gootoliyaati. Amma Iyyoosiyaas waame kan itti aanu ilma isaa ta'a jechuudha. Akkaataa saniitiin qabattu. Ilma abbaa akkas ta'ee deema jechuudha. Ilmi akkaataa saniitiin bakka wal buusaa deema waan ta'eef. Egaa Iyyoosiyaas laallee jiru. Iyyoosiyaas miti dhiifama. Iyyo'aas kitaaba moototaa lammaffaa boqonnaa 11 irratti argattu lakkoofsa 21 irratti. Itti aansee Ameesiyaas ilma Iyyo'aasi. Kunis kitaaba moototaa lammaffaa boqonnaa 14 lakkoofsa 1 irratti kan argamudha. Itti aansuudhaan Azaariyaas kitaaba moototaa lammaffaa 15:1 irratti argattu. Iyyo'aataam boqonnaa 15 lakkoofsa 32 irratti kitaaba moototaa lammaffaadha kanaan isinii caqasaa jiru kanaa gadi kan jiran jechuudha. Itti aansuudhaan
Akaaz kitaaba moototaa lammaffaa 16:1. Itti aansee Hisqiyaas. Hisqiyaas kitaaba moototaa lammaffaa 18. Itti aansuudhaan Minaasee. Minaasee boqonnaa 21:1 kitaabuma kana jechuudha. Amoos boqonnaa 21:19. Iyyoosiyaas kan amma barachaa jirre kan itti kan finne jechuudha. Boqonnaa 22 irratti kan argamudha kitaaba moototaa lammaffaa. Kan itti aanu Iyyo'aaks. Iyyo'aaks jedhama. Iyyo'aaks itti aansee Eliyaaqeem. Eliyaaqeem itti aansee Yo'aakiin. Yo'aakiin itti aansee Sedeqiyaas. Sedeqiyaas. Sedeqiyaas mootii isa dhumaati jechuudha. 20ffaa mootii isa dhumaati. Kana guutumaan guututti qabachuu baattu maatii Waaqayyoo homaa hin dhiphatinaayee. Garuu isaan kanaadha. Isaan kana caqasa jechuudha. Mootota amma isinii waamee mootota 20 ይሁዳ bulchaa turan. ይሁዳን ሲያስተዳድሩ የነበሩ ሀያዎቹ የይሁዳ ነገስታት ይሁዳን ሲያስ ከሮብዓም ጀምሮ ወልዳ ስርት የፈገኑ በርባዳ ከሮብዓም ጀምሮ እስከ ሴዴቅያስ ድረስ ያሉት ነገስታት ይሁዳን ሲያስተዳድሩ የነበሩ ነገስታት ናቸው። ይሁዳ ከም ቡልቻ ቱረን ሞቶታ ይሁዳ ቡልቻ ቱረን ሂዳ eenyu irraa jalqabee hanga eenyutti ilma Solomoon Rooba'aam irraa jalqabee hanga Sedeqiyaasitti jechuudha. Sedeqiyaas mootii isa dhumaati. Walumaa galatti mootii 20 20 ነገስታት ናቸው። እንግዲህ kana keessa immoo amma wanti sirriitti qabattan egaa kana qabattanii hangan egaa maqaan isaanii sinii dha'ee irra sinii deebi'amee tokkicha Rooba'aam, Abiyaa, Aasaa, Iyyoosaafiix, Iyyoraam, Akaaziyaas, Gotoliyaa, Iyyo'aas, Ameesiyaas, Azaariyaas, Iyyo'attaam, Akaaz, Hisqiyaas, Minaasee, Amoos, Iyyoosiyaas, Iyyo'aaks, ኤልያቄም፣ ዮአኪን፣ ሴዴቅያስ እነዚህ ይሁዳን ሲያስተዳድሩ የነበሩ ነገስታት ናቸው። የእግዚአብሔር ቤተሰቦች ይሁዳ ከም ቡልቻ ቱረኒዳ ከነ ኬሳሞ ማን ነው እግዚአብሔርን ተከትሎ ሲሄድ የነበረው ንጉስ? እግዚአብሔርን ሳይከተል ጣዖትን ሲያመልክ የነበረው ንጉስ ማን ነው? ሞቲን አከሴረ ሙሴቲን አከሴረ ኪታበ እስራኤላውያኖታቲን waaqayyoon hordofee waaqayyoon waaqeffatee uummannis waaqayyoon akka waaqeffatu mootiin taasise kaminni kan jedhu siniifadhaa 20 kana keessaa egaa mootii waa'ee mootota Yihudaati, waa'ee mootota Samaariyaati miti kan haasa'aa jirru. Mootota Samaariyaa haasofnee jirra gara Asooritti madaqfan buqqaanii jiran isaan jechuudha. Fullaanii jiran. Kamaarkowaal booji'amanii jiran. Samaariyaan almost maal taatee jirti? Baddee jirti jechuudha. Sababa cubbuu isaaniitiin waaqayyoon dabarsee mootii Asooriif kennee jira. Amma immoo egaa Samaariyaa bulchiinsa Samaariyaa akkaataa kanaatiin erga raawwatameen booda mootonni isaa gama saniitiinis mootonni Samaariyaa bulchaa turan ni jiru. Kuni amma waa'ee mootota Yihudaa qofaadha kan haasa'aa jirru. Akka mootota Israa'el guutumaan guututti bulchaa turaniitti akka hin fudhanne jechuudha. በደንብ ግልጽ ይሆንላችኋል ብዬ አስባለሁ። egaa eenyu sinin jedhee jira ለሶስተኛ ጊዜ ልደግምላችሁ ነው። ሮብዓም፣ አብያ፣ አሳ፣ ኢዮሳፍጥ፣ ኢዮራም፣ አካዚያስ፣ ጎቶሊያ፣ ኢዮአስ፣ አሜሲያስ፣ አዛሪያስ፣ ኢዮአታም፣ አካዝ፣ Hisqiyaas, Amoos, Minaasee dhaan booda jechuudha. Iyyoosiyaas, Iyyo'aakis, Eliyaaqeem, Yo'aakiin, Sedeqiyaas isaan kunniin mootota Yihudaa bulchaa turanidha. Boqonnaa kam irratti argama? Kana hundaayyuu yaa boqonnaan lakkoofsaatiif boqonnaan isaatis baay'eedha waan ta'eef beektu. Kanaafuu asirratti kan caqafame eenyunni inni jedhamee to'e kan caqafame isa san immoo ni ilaalla. Innaa yookaan eenyutu asirratti caqafame kan jedhu jechuun akka
mootii hamaatitti yookiin immoo akka mootii waaqayyoon hin waaqeffanneetitti kan caqafame kaminni kan jedhume yaa ilaalu. Yaa ilaalu. Egaa gubbaarratti akkuma arginetti maal jedhee jira? Akkuma abboota isaa hammeenyaan yookiin immoo hamaa raawwatee ክፉ እንደ አባቶቹ ክፋትን ሰራ ነው የሚለው። ክፋትን ሰራ ነው የሚለው። ስኒ ኤርጌ ረማቲ ዋቀዩ ጀለ ጅርተን ዩስን ብረን ገኘን ቤኩ ኤርገዳ አክሰፕት አደርጋለሁ። ሪኩዌስት ላኩ አንድ ስኒ ኤርጌ ጅራ። እሺ ከዚህ ውስጥ ኢሳን ከነ ኬሳሞ ኤኙ ፋዳ ዋቀዩን ከን waaqeffatan. Fakkeenyaaf amma Iyyoosiyaas ilaaltanii jirtan. Xaa'otaaትን እንዴት እንዳደቀቀ ካህናቶቹን እንዴት እንዳጠፋቸው የምኖቹን ካህናተ ጣዖቲ ወረ ተጃጅለን ልቦታ ሶባ ኢሳን ከነ ባሌሳ ቱሬ ጅራ እነሱን አጥፍቷቸዋል። ለምን? የእግዚአብሔርን ቤት መነ ዋቀዮ ኬሰቲ xaa'otii yookiin immoo wareegaa waaqee sobaa keessatti taasisaa turan san keessaa qulqulleesse ture. Hojiiwwan akkanaa hojjete. Biqiltuuwwan itti waaqeffachaa turan. Kun yaama maal agarsiisa? Kallattiidhaan waaqayyoo kan waaqeffatu ta'uu isaa agarsiisa jechuudha. እንደዚህ አይነት እግዚአብሔርን በቀጥታ ሲያመልኩ የነበሩ በእነሱ ዘመን ህዝቡም እግዚአብሔርን እንዲያመልክ ሲያደርጉ የነበሩ waaqayyoon illee uummannis waaqayyoon waaqeffatan. Isaan waaqayyoon seeraan waaqeffatanii kuuwwanis akka waaqayyoon waaqeffatan mootonni taasisan 20 kana keessaa kan Yihuudaa eenyu yoo jenne Rooba'aam የሶሎሞን ልጅ ilma Solomoon Rooba'aam kitaaba moototaa tokkoffaa boqonnaa 11 irra kan jiru. Itti aansee Abiyaa bira darbee Aasaa እንግዲህ በእግዚአብሔር ፊት ክፉ ስራ ሰራ ጀዴት ወይ ዋቀዮን አካታ ሰኒቲን ብረ ዳርበ ሞቶታ ሀሜኝ ረቲ አርገም እንጀቹ አሳ የአብያ ልጅ ኢልማ አብያ አሳ ጀቹ አባን ኢሳ ሀገስመራ ዋቀዮን ዋቀፈቻ ሂንቱሬ ኢልሚ ገሩ ዋቀዮን ዋቀፈቻ ቱር አባን ዋቀዮን ዋቀፈታ ኢልሚሞ ዋቀዮን አካታን የሚትገና ቱር ይችላ ጀቹ አከኛ አሳናማ abbaan isaa akkaataa sana hin turre garuu Aasaan waaqayyoon sirriitti waaqeffachaa ture jechuudha. Itti aansuudhaan ኢዮሳፍጥ በትክክል እግዚአብሔርን ሲያመልክ የነበረ ንጉስ ነው። ኢዮአስ፣ አሜሲያስ፣ አዛሪያስ፣ ኢዮአታም፣ ሕዝቅያስ ፊ ኢዮአስ ከናመዱበኒ ከነ ኢዮሲያስ ዲፈም ኢዮሲያስ ፊ ኢዮአስ ገራገርቱማ አለ። ኢዮአስ ilma ጎቶሊያቲ ኢዮሲያስ ሞ ilma አሞጽ jechuudha. የአሞጽ ልጅ ኢዮሲያስ እና የጎቶሊያ ልጅ ኢዮአስ ገራገርቱማ qaban jechuudha. Kanaaf mootonni kunniin waaqayyoon seeraan kan waaqeffachaa turanidha jechuudha. Kuuwwan hafan garuu kanarraa kan hafan maal isaanii እግዚአብሔርን በትክክል ሲያመልኩ ያልነበሩ ናቸው። waaqayyoon seeraan kan waaqeffachaa hin turredha. Akkaataa kanaatiin erga addaanii baasneen booda mootiin dhuma Sedeqiyaas isiniin jedhee jira. Bara 586 Naabuukadnetsoor Yerusaalemiin kan diige bara kanarratti hidhamaati waaqayyo dhaloota Kiristoosiin duratti jechuudha. Bara 586 irratti dhaloota Kiristoosiin dura sanirraa jalqabee boojiin Baabiloon Yihudaan sababa boojii Baabiloonitiin baduu dandeechee jirti. Yerusaalemis barbadooftee jirti. Itti dhufna jechuudha. Mootii kana ture akkaataa kanaatiin addaan baafachuu ni dandeechu. Jirtuu maatii waaqayyoo እስቲ lakkoofsa tokko barreessamee warri jirta. አንድ ቁጥር ጻፍ ውስጥ አላችሁ። እሺ በጣም ጥሩ ነው። የማርያም ልጅ እንጅርታ
zeeddoo zeeddoo invite ልኬልሻለሁኝ seeni invite si ergee jira. Simbiran ga'uunatti fakkaate maaliif akka ta'e hin beeku taa'uudhaami. Beeksisa dhiibbama tigisti ol galchaame Eessa jirti? Yetu na yaallachuu? ergadhu tigisti Faaniin natti mul'ata, Yemaariyaam liji natti mul'atti, zeeddoon natti mul'atti. Eshi. Manamni egaa maxxaa ture. Your followers Waaqayyoon abdii kooti. Isaan maal adalla? waaqayyo abdii isin tigisti ol galchaa Eessa hin jirtu? waaqayyo abdii kooti ol hin jirti barsiisa na biratti mul'atte. Dhugaa hin jiru. Waaqayyoon abdii keetu iyyillee badeera qoon. Intan ውስጥ ልግባ invite guest ውስጥ ልግባ አዝረፊ ከዛ ልክ ያለው ለሁለት ሰው ዜዶ kan jedhuu fi tiijiidhaaf ergeera. Yookiin ergaa isin ለሁለት ሰው ልክ ያለው ዜዶ ሴንት itti aansee tigisti immoo seenti jedhee tola as qaba. Baga nagaadhaan dhuftee zeeddu. Eshi. Akkaataa kanaatiin ifaa mitiiree waa'een moototaa amma ilaalle jechuudha. Mootiin Sedeqiyaas isa mootii Yihudaa isa dhumaati. Mootii Yihudaa bara gara dhumaatitti bulchiinsi Yihudaa guutumaan guututti barbadaa'uudhaaf mootii Naabukadanatsoriin barbadaa'uudhaaf yeroo jedhutti mootii bulchaa ture. Mootii ofii isaaniitiif bakka buusan ni jira. Guutumaan guututti mootuma kanaan dhaabbate jechuun miti. Kan isaan bakka buusaniif ni jira. Eefi lakkoofsa 33 irratti kuni amma lakkoofsa 29 hanga 33tti kan jirudha. 33 irratti immoo maal jedha? Mootii Iyoo'aks jedhamu kana ilma Iyoosiyaas kana Yerusaalem irratti mootii akka hin taaneef Fara'oonni kaa'uun maal godhe jedha? Ribaalaa iddoo jedhamtutti isa hidhee hidhaadhaan fuudhee deeme yookiin immoo hin booji'e. Mootii kana ilaala agartanii Waaqayyoon yoo namarraa garagaree maatii Waaqayyo abbaa fi namatti taphata. Waaqayyo wajjin adeemsa isaa hin taasisne namni kun nama hamaa ture. በጣም ክፉ ሰው ስለነበረ ክፉ ንጉስ ስለነበረ እንደ አባቱ ቅን ስራን ስላልሰራ ሆጂ ጋሪ ዋን ሆጀኔፍ ማልተይ ሞቲ ከነ ዋቀዩን ደበርሴ ሞቶታ ኢሳ ማልታን ለባዕዳን ነገስታት አሳልፎ ሰጠው። ሞቲዋን አለጋትት ደበርሴ ቶይ ኢሰኪን mootii waaqeffanne yeroo isaanitti mootiin Gibxii mootii waaqeffatanii miti dabarsee too'ii isa kenne. Innis ribaalaa iddoo jedhamutti fuudhee too'ii hidhee jedha. Mootummaa isaa irraa fonqolchee mootummaa isaati irraa fonqolchuu miti. እንደዚህ ያደርጋል እግዚአብሔር uummanni mootiin gaggeessaan biyyaa yoo waaqayyootti kan amanan ta'e yoo waaqayyoon kan abdatan ta'e waaqayyoon dabarsee hin kennu. አሳልፎ አይሰጥም። የእግዚአብሔር ቤተሰቦች waaqayyoon dabarsee hin kennu. waaqayyoon ni በራል። በተቃራኒው እግዚአብሔር ምን ያደርጋል? እግዚአብሔር አምላክ ይከላከላቸዋል። waaqayyoon isaan በራል። waan hamaarraa isaan በራል። garuu mootii kana adeemsa sirrii waan hin turreef
Waaqayyoon waaqeffachuu irratti hammeenya qaba waan tureef Waaqayyoon dabarsee ture isa kennee jira. Mootii Gibxii kanatti dabarsee isa kennee jira. Kanaafuu maal taasise? Waaqayyoon waan dabarsee isa kenneef mootiin Gibxii kun mootii kana fuudhee too'ii hidhaadhaan annoo jedhe. Saniin booda hoo maal godhe? Bakka isaa obboleessa isaa mootii taasise ilaala. ምን አይነት ምንድን ነው የሚለው ለኮፍ 33 በኢየሩሳሌምም እንዳይነግስ ይላል። ፈርዖን ኒካኦ በሐማት ምድር ባለችው በሪባላ አሰረው። በምድሩም ላይ 100 መክሊት ብርና 1 መክሊት ወርቅ እንዲሰጥ እንዲገብር አደረገው ይላል። አካ መክሊቲ ዲባ ወርቄ ፊ ብሪ መክሊቲ ዲባ አከላቱ ታሲሴ ጀዳ erga wanno jedheen booda kennaa akka gabbaru jechuudha. Gabbara akka kennu makliit 100 makliit ወይንም ወርቄetti jedhameetoo yeroo sanitti kan wanno jedhu makliitiin tokko kiiloogiraama 34 taalantii jedhaniitu waamu. Kiiloogiraama naannoo 34ti akka jechuuti. Warra rakaa yeroo sanii fi har'a irratti yoo dhaabbanne ilaallu gatiin isaa baay'ee garaagartummaa qabaachuu danda'a. Kanaaf walumaa galatti maaliidhaan haa qabannu? Warqee, birree waan akkasiisan akka gabbara laatuuf mootiin Yihudaa kun mootii Gibxiif waan akkasii akka laatuuf taasisee jedha. Saniin booda hoo maal godhe? Fara'oon Nikaa'oon ilma Iyyoosiyaas Eliyaaqeem kan jedhamu. Eliyaaqeem laalaa gartanii Iyyo'aaksin hidheet Eliyaaqeem kan jedhamu bakka abbaa isaa mootii taasisee. Saniin booda hoo Iyyo'aaqeem jedhee maqaa isaatillee Eliyaaqeemin gara Iyyo'aaqeemitti jijjiire jechuudha. Wada Iyyo'aaqeem lawwatamu. Iyyo'aaqeem jedhee waamee jedha. Kanaaf mootii saniin dura ture Iyyo'aaksin fuudhee gara Gibxitti erga waannoo jedheen booda achitti hidhaa keessatti akka boqotu taasisee hidhaadhaan mana hidhaa keessatti biyya Gibxitti du'e jechuudha. እግዚአብሔር አሳልፎ ከሰጠን እንደዚህ መቃብራችንን ራሱ አዋል keenya biyya keenya irratti akka hin taane taasisa. ኃጢአታችን ሲበዛ mana waaqayyoota irratti bakka maatiin jirutti bakka biyya lafa keenyaati irratti እግዚአብሔር አሳልፎን ሲሰጥ በጣም ኃጢአታችን ሲከፋ ጭቡን keenya yoo daangaa darbu akka nam taasisa waaqayyo ofirraa darbaa jira. እየወረወራችሁ ነው ለምን እንደሆነ አይገባኝም። ታብታቢ fi koppii liinkii kaname tiyyabaadhaame ከዛ አንጻር ይመስለኛል ዘውድነሽን አውርደዋታል። ትዕግስት ጭራሽ አላስገባትም። እሺ kanaafuu mootii Iyyo'aaks kun biyya Gibxitti hidhaa keessatti ni boqotee bakka isaa obboleessa isaa mootii taasise. Eliyaaqeem እንግዲህ hangam tokko laalame taayitaan hangam tokko hanga nama bitu asuma hagam haga nama to'atu dhoobuun taayitaa hangam tokko haga nama to'atu. Ilma isaa obboleessa isaa akkas taasisee obboleessa isaa immoo deebisee isuma obboleessa isaa deebisee gara mootiitti fidee yeroo boqotu homaa hin jennee obboleessaa jechuudha. Yaa Eliyaaqeemii fi Iyyo'aaks ijoollee Iyyoosiyaas lachiin ኤልያቄምም ኢዮአክስም ሁለቱም የኢዮስያስ ልጆች ናቸው። ገሩ ለቺን ኢጆሌ ኢዮስያስ ያታኒ መሌ አባዳን ገራገር ተኙ ሃዳን ገራገርቱማ ቀብ ሃዳን ገራገርቱማ ቀብ ኤጋ እንተለ ኤርሚያስ የኔት ወይ ዋምነ ጅር ቱሬ ዱረቲ አጣሊያ namti dubartii jedhamtu haati Iyyo'aaks Axaaliyaa jedhamti. Kan kanaa immoo kan biraati jechuudha. Kanaaf haati isaanii garaagartummaa qabu.
abbaadhaan garuu garaagartummaa hin qaban. ኢዮአቄምም መንግስት በጀመረ ጊዜ የ25 ዓመት ጎልማሳ ነበረ ይላል። agartanii erga mootii yeroo mootii isa taasisu umrii waggaa 25 nama turedha. Eenyu Iyoo'aqem obboleessi Iyoo'aks sun jechuudha. Yerusaalem irrattis waggaa 11 mootii ta'e. Zabiidaa jedhamtee ta'e waamamti haati isaa. Axaaliyaa kan Iyoo'aks kan obboleessa isaa haati isaa. Zabiidaa kan kanaa immoo kan Iyoo'aqem jechuudha. Lachiin iyyuu garuu ijoollee Iyoosiyaasi. Akkaataa kanaatiin tokko mootii ta'ee tokko mootii irraa mootummaa irraa buusee tokko immoo mootii taasisaa akka kana raawwatu jechuudha. Maaliidhaaf amma kana godhu tokkoffaa yeroo akkas godhu isaan gidduutti diinummaa akka uumamu taasisu. Dhalaatነት እንዲፈጠር akka walii hin galle akka wal ta'anii ta'ee diina isaanii maal hin goone ofirraa hin faccisneef እንደዛ ያደርጋሉ። ወልት ሲነቁ ዲኒ ወልት ሲነቁ ማቲ ዋቀይ ዲኒ ኬኛ ሀራ ሰይጣን አድድሩም ማለት ሰይጣና ኦብሌዋን ኬኛ ወጂን አከ ወሊ ሂንገለኑ ታሲሳ ማቲ ወጂን አከ ወሊ ሂንገለኑ ታሲሳ አፋ ወልጀለኑ ደበርሳ ስለዚህ ዛሬ ላይ ቆመስና ልክ እንደ ነካው አከ ሞቲ ግብጽ ንካው ዲና ኬኛ ካንታው የሮ እንዳዩ ሰይጣን አለ ሰኒን ቦዳ ሰው በሰውኛ ስንገልጽ የበሉ ዲነ ኬኛ የበሉ ዲነ ኮት ጀና ማሌ አድድሩማዳን ነመረት ነመዱበ ዋናዎቹዳ ነመረት ከካሱዳን ዋን አዳዳ ነመረት ከካሱዳን ዲነ ከንተው isin akka afaan walii hin galle hiriyaa keessa wajjin akka afaan walii hin galle sintaas kanaaf ni kaa'uun illee kan godhe kanaa akka diinummaadhaan wallaalan yoo irraa hafee to'ii boojii maal kanarraa hafee yoo kan deebi'u ta'e walii akka galuu hin dandeenye. Kata kanaatiin garuu inni dhaqee to'ii biyya Gibxii san keessatti hidhaadhaan odumatti jiraachaa turu hidhaa keessatti boqate Eliyaaqeem bakka isaa mootii ta'e jechuudha. ከዛ በኋላ ሰኒን ቦዳሆ ኢንሌ አቦኒ ኢሳ አኩመ ራወተን ሐሜኛ አቦኒ ኢሳ ራወተን ኢጋ አቦት ከነሞ ዱረት ሲኒ ዋሜ ጅራ ኤኝ አከታ ሞቶተ ከምከማ ከታ ዱረት ስርቲ መቃ የሮ ሰዲ ረዴቢን መቃ ሲኒ ዋሜ ዱርሳ ዲግደመን ኢሳኒ መቃ ኢሳኒ ሲኒ ዋሜ ጅራ ሰንኬሳ አዴምሰ ዋቀዮ ረከን ዴመን ሲኒ ዋሜ ጅራ ከንሞ ከለቲዳን daandii waaqayyoo irra kan hin deemne adda isinii baasee achi keessaa hin baafattu jechuudha. Maaliif isaan waaqayyoon waaqeffachaa turan erga beektanii kanaaf maal isaan jechuudha waaqayyoon waaqeffachaa warra hin turre ጣዖታት ሲያመልኩ የነበሩ ናቸው ማለት ነው። ጣዖታት የተለያዩ ጣዖታት waaqeewwan adda addaa hojjetanii kan itti hojjechaa turan biqiltuuwwan adda addaa dhaabanii waan namni harki namaa tolchetti kan hojjechaa turan. Okay, saniin booda hoo maal ta'e boqonnaa 24 seennee jira. Boqonnaa 23 irratti xumuramee jira. Eliyaaqeemis akkuma abboota isaa hamaa ta'ee hamaa raawwatee jira. Egaa asirratti wanti sirriitti qabachuu qabdan akkuma abboota isaa yeroo jedhu hunduma isaa tuyyuu kan walitti hin qabne ta'uu isaa. Gaarummaadhaan immoo kan beekaman jiru kan akka Hisqiyaas, Rooba'aam, Abasaa isaan kunni baay'ee waaqayyoon hordofuudhaan beekaman jechuudha. Egaa bara eenyu bara Iyoo'aqem kan Eliyaaqem kan በእርሱ ዘመን የባቢሎን ንጉሥ ናቡከደነጾር ወጣ ይላል። ለምን? በእግዚአብሔር ፊት ክፉ አድርጓል ይሄ ንጉሥ። የእግዚአብሔር ቤተሰቦች ሞቲን ኩን mootiin Eliyaaqem jedhamee to'ii waamamu kun waaqayyoodhaaf hin ajajamu, waaqayyoo irratti shiira hojjeta, waaqayyoon hin waaqeffatu, ጣዖታትን ነው የሚያመልከው፣ ክፉ ስራን ነው የሚሰራው። አባቶቹስ ደም ሲያፈሱ ነበር። አቦኒ ኢሳ ተነከ ምናሴ አቦኒ አቦተ ኢሳ ተነከ ምናሴ ፋንቲ ማልጎቻ ቱረን ኢጋ ደንገላሳ ቱረን ደም ሲያፈሱ ነበር።
Ijjig Waaqayyoon kan itti dheekkame Yihudaa dabarsee to'ii akka kennu taasise. Yihudaan asaልፎ እንዲሰጥ የሆነበት ዋነኛው ምክንያት አደድሩማዳን ኩንወንስ ሀጅራተኒ መሌ አደድሩማዳን eenyuun እስቲ እዚህ ስር ጻፉ በሬሳሜ ስለማን ኬሳ ፋኑ ፊፋኒ ከሁለታቸው እዚህ ስር ጻፉ እስቲ waaqayyoon Yihudaa dabarsee to'ii mootii Naabukadnezoriif akka laatu kan taasise eenyuun mootii kamiidha? Mootii kamiidha? Roomaanii. Roomaan adalla miti. Waaqayyoon egaa baay'ee dheekkame. Maaliif gocha mootii kanaatiin mootonni kunis hammeenyaan haa beekamanii malee irra caalatti gocha hammeenyatiin kan ka'e gocha hammeenya mootii saniitiin kan ka'e dabarsee Yihudaa diinaaf kennaa. Bulchiinsa Yihudaa kana dabarsee tan laataa jedhee kan dubbate mootii eenyu irratti? Maaliif mootiin kun Yerusaalemiin Waaqayyoon ganuudhaan alatti baay'ee hammeenya gurguddoo raawwachuudhaan alatti Yerusaalem magaalaan Yerusaalem dhiigaan akka laafamtu, dhiigaan akka lola'amtu taasisee jira. Maaliif qulqulloota ajjeesuudhaan namoota qulqulloota ta'an ajjeesuu irraa kan ka'e. Kanarraa ka'eeti Waaqayyoon mootiin kun eenyunni? Faanuu Damaasqoosti mokkire. Mootii eenyuti? Maannoos barreessaa koomentiidhaan jalaa በኮሜንት ቢሆን የለም እንጅሩ Waaqayyoon Yihudaa mootii Naabukadnezoriif mootii Baabilooniif akka dabarsee kennu kan taasise sababa mootii kamiitiinidha? Gaafiin koo በየትኛው መንግስት ምክንያት ነው ዮኪን ሞ ሰበባ ሞቲ ከሚቲኒ ሰለሞን አደል ሰለሞን ያሊን ጋሪዳ ቀሮና ሙከራ በሬዳ ያሊን ገሩ ሚቲ ምናሴ እጅግ ክፉ baay'ee hamaa mootii baay'ee hamaatu. Sababa kanarraa ka'ee to'i Yerusaalemiin jibbee jira, Yihudaan jibbee jira jedhee to'i Waaqayyoon kan dubbate sababa mootii kanaatiin hammeenya baay'ee hojjechuudhaan kan beekan waan baay'ee dhiiga namoota qulqulluu hedduu dhangalaasuudhaan kan beekame mootii Minaasee jedhamu kanaatiin jechuudha. Kanaaf akkuma abboota isaaf jedhee to'i kan waame bakkee kanatti mootota akkana waliin qabateeti. Egaa boqonnaa boqonnaa 24 lakkoofsa tokkorraa yeroo kaanu mootiin kun mootiin Iyoo'aqem kuni egaa akkuma abboota isaa baay'ee hammeenya godhachuudhaan beekame akkuma Minaasee kana fa'aa jechuudha. Cubbuma isaan hojjechaa turan kana Waaqayyo waaqeffachuu dhiisuu kan kaanis dhiiga qulqullootaa, dhiiga namoota qulqullootaa, dhiiga nama qulqulluu dhangalaasuu kanaan waan harkisaa laqqamee tureef sababa kanaatiin Waaqayyoon fuulduratti hammeenya raawwatee jedha. Saniin booda maal godhe? Jalqabe ilaalaa lakkoofsa tokkorraa boqonnaa 24 kitaaba moototaa lammaffaa boqonnaa 24 lakkoofsa tokko. Bara isaa mootiin Naabukadnezor bahee jedha. Mootiin Naabukadnezor
ናቡከደነፆር እሺ kan duratti hammeenyaan baay'ee kan sababa bulchiinsa Yihudaa mootii Baabiloon Naabukadanatsoriif dabarfamee akka laatu Waaqayyoon isaan dabarsee to'ii akka kennu kan itti dheekkame Minaasee jedhama. Minaasee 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 kan Baabiloon immoo kanatu sin dhiba xiqqoo Naabukadanatsor sinii barreesse Naabukadanatsor mootii kanaadha. Mootii Naabukadanatsor jedhamu kan boqonnaa 24 irraa jalqaba. Kanaaf bara mootii Iyoo'aqeem kana maal ta'e akkuma inni jedhametti bitamee fi mootii kanaa saniin booda hammeenya isaatiin beekamaadha. Hammeenya gochuudhaan Waaqayyoon mootii Naabukadanatsor baase. ኢዮአቄምም 3 ዓመት ተገዛለት ይላል። ወጋ ሰኒ ቢታሜፍ ከዚያ በኋላ ዘወር አለና አመፀበት። እርገ ቢታሜን ዱለ ጢቆ ጀጀዴ ቡላኔ ፉልቲ ገረገርፈት ኤኙ ኢዮአቄምቱ ሞቲ ናቡከደነፆር ከናት ፉለ ገረገርፈት ላኪ ሲፊን ገባሩ ግብረ ሲፊን ላቱ waan biyya kootii siif hin kennu akka mootii jala buluu tokkootitti osoo hin ta'in akka mootii taayitaa wal qixxee qabu yoo barbaachisaa ta'e immoo sin caalaa akka jechuuti. Kanaaf siif hin laatu jedheeni. Erga laachaa buleen booda akkana taasisamu maatii Waaqayyo. Yeroo tokko tokko waan gaarii namoonni tokko tokko waan gaarii yoo gootaniif waan gaarii sin gochaa turtaniif san dagatee diingata gaafa tokko yoo dogoggortanii yookiin immoo rakkattanii waan san irraa hambistan fuula sanitti garagalfata. Fiituun yaazoorubbaachuu jireenyuma lafa kanaa irratti waan laalluuf waan barannurraa kaa'anii jechuudha. Kanaaf isaaf gochaa ture yeroo wayii immoo didee lakkisiif hin godhu yookaan immoo gabbara siif hin kennu gibira jechuudha. Gibira biyyi bulchiinsi Yihudaa kuni mootii kanaaf laachuu jechuudha. Mootii Naabukadanatsor kanaaf ni laata. Oduma laachaa jiru waggaa 3 laateen booda dadhabee lakki kennu jedhee dideedha kan jedhu. Kanaaf irratti kaka'ee yookiin immoo shiira irratti xaxuu jalqabe. Eenyutu eenyu irratti xaxa? Mootii Naabukadanatsor kanarratti jechuudha. Eenyu? Iyoo'aqeem. Bakka Iyoo'aks mootii ta'ee to'ee kan Yihudaa akka bulchuuf mootii Gibxiidhaan mootii ta'ee jechuudha. Kanaan booda maal godhe? Laala maatii Waaqayyoo. Amma mootiin Naabukadanatsor kun yeroo irratti ka'u akkanumatti calliseetiin Waaqayyoon duuba jira irratti kakaasuudhaaf. Mootii Naabukadanatsor irratti kakaasuudhaaf bulchiinsa Yihudaa irratti kakaasuudhaaf እግዚአብሔር ከጀርባው ነበር። እግዚአብሔርም ይላል ለኮፍሳ ለመረጥ boqonnaa 24 lakkoofsa 2 irratti Waaqayyoonis Kalaadaawyaanota, Sooriyaawyaanota, Mo'aabaawyaanota fi ijoollee Aamoon keessaa warra adagaa namarratti buusan yookiin immoo adagaa namarratti darban irratti kakaasee jedha. እግዚአብሔርም ይላል እግዚአብሔርም ማል ጀዳ እግዚአብሔርም የከላዳውያንን የሶርያውያንን የሞዓባውያንን የአሞናውያንን ልጆች አደጋ ጣዮች ሰደደበት ይላል። eenyutti? Mootii kanarratti jechuudha. Gartanii mootii kanarratti warra adagaa namarratti buusan itti kakaasan biyyoota kana mara bulchiinsa kana mara keessaa jechuudha.
bulchiisa kana mara keessaa irratti kakaase. Saniin booda hoo akka isaan waanuma hundaayyuu fidanii too'i adagaa akka irratti buusan taasise. እንግዲህ እግዚአብሔር ተቆጥቷል. waaqayyoon eekamee jira waan ta'eef jechuudha. Laala lakkoofsa sadii irratti ifaan ifatti teechisa agartanii duratti gaafis hin gaafadhe waliinis wal qabate lakkoofsa sadii irratti boqonnaa 24 lakkoofsa sadii irratti ምናሴ ስላደረገው ኃጢአት ሁሉ ስላፈሰሰውም ንጹሕ ደም ኢየሩሳሌምንም በንጹሕ ደም ስለሞላ ከፊቱ ያስወግዳቸው ዘንድ ይህን ነገር በእግዚአብሔር ትእዛዝ በይሁዳ ላይ ሆነ ይላል። ምናሴን ሰበባ ጭቦ ይሁዳ ኬሰት ሆጀቴፍ ሰበባ ዲገ ቁልቁሉዳን አንገላሴፍ ኢየሩሳሌምን ሌ ዲገ ቁልቁሉዳን ዋን ጉቴፍ ፉልዱረ ኢሳቲ በሌሱዳፍ waaqayyoon ይሁዳ irratti ajaja kana dabarse. Ajaja kana dabarseedha. Egaa Yihudaan maal ta'e? Yihudaan waan inni ta'e itti aansinee too'i ni ilaalla. Yihudaan waan isa mudate itti aansinee too'i ni ilaalla maatii Waaqayyo. Yeroo itti aanu irraa kaaneetu immoo ni ilaalla. Almost gara sa'aatii tokkootti baranne waaqayyoon kakaasee nu jalqabsiisee moksisee garannee fi kabajni isaaf haa ta'u. ወስብሐት ለእግዚአብሔር ወለወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክቡር አሜን። ኤብቢፈማ maatii waaqayyoo.